Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota Baalee Roobee Chaayinaa, akkam nagaa keessanii jirtanii? Alhamdulillah, nagaa kooti. Isin akkam jirtanii? Akka nagaa qabaattan inshaallah abdiin qaba. Warroonni chaayinaa kiyya haaraa taatan subscribe naaf godhaa, like naaf godhaa. Warroonni immoo maatii naaf taatanii jirtan hedduu isin galatoomfadha. Galatoomaa isinin jecha, ammas yaadni keessan na barbaachisa waan ta'eef na biraa hin nafinaa. Comment, share naa gochuuf, like naa gochuudhaaf, yaada keessan naaf qoodaa, na jajjabeessaa isiniin jedha. Haxantan ammoo gorsa xiqqoo wayitiin qabadhee isiniif dhufee jira. Akka isin gorsa kana narraa fudhattan abdii qaba inshaallah. Gorsi kee maa inni yoo naan jettan, gorsi kiyya gabaabduudha. Namni, ilmi namaa kun irra hedduun isaan fattanama beektanii. Fatanaa keessatti ijoollee harkan kennatina. Fatanaa keessatti harkan kennatina. Yeroo wanti ati yaadda xiqqoon sii ta'uu didde, Rabbiin wanta guddoo sanii olii akka sii taasisuuf iqqidii godhe yookiin immoo yoo Rabbi siif qabetti amani. Maaliif, wanta xiqqoon sun yoo si didde, waan guddoo sanii olittu siif jira jechuudha achi duubaan. Fatanaa duubni fatraadha akkuma jedhan san, fatanaa duubni fatraadha jechuun kun fatanaa duubni yaani qananiidha jechuudha. Kanaafiyyuu warri fatanaa hedduu agartan jechuudha. Fattanamni jettanii abdii hin kutatina. Mismaara agartanii. Mismaara yeroo asii namni itti gadi dhahu, namni itti gadi dhahu ni jabaataa deema. Ilmi namaallee akkasuma ta'uu qaba. Adda gufuun si dhooytu nati jabaataa deemuu qabda. Adda waa si bu'aniin jabaataa, adda waa si jalaa battaniin jabaataa, obsaa jabaataa. Namni yeroo hedduu fattanamu waa hedduu arga. Tokkoffaa jabina ofii, lammaffaa jiruu tana irratti namni waa meeqa akka dabarsu argita. Sadaffaa immoo yeroo rakkoo, yeroo ani kufe san eenyu lafaa na kaase, eenyu lafa na bira taree, yookaan immoo eenyu firri kiyya, eenyu immoo diinni kiyya, yookaan immoo eenyu ka hundaayyuu naaf hin taane jettee waa hedduu addaan baafatta. Kanaaf ijoollee Oromoo, waan taatan hunda keessatti Rabbi sabrii isinii haa kennu. Obsaa, abdii hin kutatinaa. Obsaa nanan goromsaa dhugaa jedhamte Oromoo yeroo mammaaku. Akkasi. Ilmi namaa waa hedduu dabarsee darajaa guddaa sanirra gaha. Warroonni hadha waa hedduu fooqii fooqirraan ijaaree yookaan immoo iyyuu jiruu gaarii jiraatee, biyya ofii keessatti saraatinyaa qaxaratee akka gaarii jiraatu kunillee hundaa miti. Warri akka lafaatti jiruu gaarii jiraate hedduun isaa fattaname. Hedduun isaa namni maatii ofiitii duruu yookaan yeroo rakkoo waan nyaatu dhabee qooqa bulee, hadha immoo hafsamii ta'e yookaan immoo sooressa ta'e akka gaarii jiraatu jira. Rakkatteef rakkoon abada sitti hin taatu. Rakkoon yookaan immoo rakkinni yookaan immoo hiyyummaan fixeensa sirraa baati, zarri nama hin tartu waan ta'eef abdii hin kutatina. Warroonni rakkoo feetan keessa yoo jiraattan, ana naaf hin tartu, ana akkas naaf hin taatu jettanii abdii hin kutatina. Garuu rakkoo kan ofirraa baasuuf ammoo waan fedheyyuu haa ta'u. Waan fedheyyuu haa ta'u, gixxin godhii hojjedhu. Humna fedheyyuu haa ta'u, gixxin godhii hojjedhu, jabaadhu, hojjedhu, keessaa bahuun kee hin oolu. Hin ulfaata yookaan immoo namiidha jettee of hin sassatin hojii kamirratti. Warqiin warqii jedhamee kan waamame ibidda keessa gubatee achii bahee, tumamee, baqee, ergasii achi bahee bareedee warqii jedhamee maqaan bareedaan kun bahee fi namni hedduun isa barbaacha deema. Ilmi namaallee akkasuma. Gaafa ati dayfitee hojii kamiyyuu dalaydee, akkana xuruuratti dalaydee, rakkoo san ofirraa jijjiirte, firri kee hagan qabu. Ni jaalatamta nama mara. Maatiin illee, hambaan illee jechuudha. Kanaaf ijoollee teenya, hamilee hojii haa godhannu. Hamilee hojii godhannee haa hojjennu, waan kamiyyuu haa ta'u, waan kamiyyuu. Humna gaafa duunillee biyya manyaata. Osoo humna qabnu hojiin sun ulfaata, hojiin sun akkas hin jedhina. Haga gaafa dhukkubsattee ciiftuutitti dalagaa kamiyyuu haa ta'u dalagi. Waan dalaydeef hin dhibamtu, waan dalaydeef hin duutu, waan dalaydeef hin miidhamtu. Garuu dalagaan ati dalaydu sun siif bu'aa keeti. Si fayyaddi. Rakkootti harka hin kennatinaa. Osoo fayyaa qabnu rakkootti harka hin kennan. Akka keessaa baatan amanaa dhibbarraa dhibbatti. Ka rakkoo keessaa nu baasu garuu dalagaa qofaa miti. Wanta dalagnee san akkana gaafa qunxuunni ganaa keessa qabanne. Wanta hojjenne san. Ani yeroo baay'ee sammuun dalagaa fi wanta dalage qabachuu irratti hin xiyyeeffadha. Garuu yeroo hedduu naan milkaa'u. Garuu abdiin kutu. Abdiin kutu. Garuu suuta suutaan akka taatu abdii qaba. Namni waan tokko abdate ammoo akka milkaa'u hin beeka. Ka abdadhe nama osoo hin taane Rabbi hatee hin jenne, waan namaa fudhee hin jenne, haqa namaatti oolee hin jenne, hojjedhee jedhe, hojjedhee hin milkaa'a jedhee yoo of amansiisu hin milkaa'a hojjedhee dhibbarraan dhibbatti. Namni hojjetee hin milkoofne hin jiru. Namni hojjetee kasaaru hin jiru jedhee bara. Namni hojjetee kasaaru abadan hima hin jirre. Gaafa immoo hojiin sun akkas na godhee hojiin sun na miidhe maal maal jenne, yaa ijoollee, keessattuu ijoolleen biyya ambaa jirru kun, wallaahi yeroo qabnu tanatti fayyadamuu yoo barbaanne, yeroo qabnu tanatti fayyadamuu yoo barbaanne, sa'aatii qabnu hunda hojii irratti haa dabarsinu. Iriftiin homa takka nu fayyadu. Boqonnaan homa takka nu fayyadu. Hojii maraxuun namaa gan nu deebisa sirmayyuu. Kanaaf hojii hin filinaa. Hojii kamiyyuu haa ta'u hojjedhaa. Hojjedhaa qofa osoo hin taane haa hojjennuudha, wallaahi haa hojjennu nu hundi keenyayyuu jechuudha. Nama waa hojjetu hamilee isaa dhahuu osoo hin taane akka ebaluu sanitti haa hojjennu jennee haa kaanu. Namni tokko tokko beektanii waan ofii hin hojjenneef yookaan immoo waan ofii isaatiif hojii hin jaalanneef nama hojjetu hamilee isaa dhaha. Keessattuu ijoolleen biyya Arabaa jirtu. Birrii xiqqoon hojjannaa, birrii xiqqoon hojjettaa jettanii wal dhoogitanii, ijoolleen an beeku, ijoolleen na beektan hedduun jira. Birrii xiqqoon hojjannaa jettanii yeroo keessan guddoo san gubaa jirtan. Yeroo jechuun qabeenya. Wallaahi qabeenyi haga yeroo hin jiru. Qabeenyi haga yeroo hin jiru. Yeroo kee yoo itti fayyadamte, yeroo kee yeroo sitti fayyadamu osoo hin taane yeroo kee itti fayyadami. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Yoo ati yeroo qabdu san hojiin dabarsitee itti hin fayyadamin, waan hojjettu san kaayattee itti hin fayyadamin, si osoo hin taane yeroo si fayyadamaa jira. Yeroo si fayyadamaa jira. Hadha biyya namaa keessa waggaa meeqa teennee nutti haa dhagahamu. Biyya namaa keessa waggaa baay'ee taa'uun bu'aa takka hin qabu. Wanti bu'aa qabu immoo biyya namaa keessa haga taa'een bu'aa maal buufadhee jennee yaaduudha. Wallaahi ani akka mataa kiyyaatitti waan tokko tokko harkatti qabadhe, waan xiqqoo harka qabadhe biyyattii eeggalee hojii uumachuudha. Biyyattii eeggalee hojii uumachuu. Biyyi namaa umrii isinirraa oofti malee homa takka isin hin buuftu. Keessattuu warroonni shamarranii jechuudha. Wallaahi keessattuu warroonni shamarranii, obboleeyyan kiyya shamarranii, yeroon isin itti hin fayyadamin. Yeroon isin itti hin fayyadamin. Itti fayyadamaa. Itti fayyadamaa, biyya namaa keessaa gallaa.